Yuneniin hojii gamtaa qonnaan bultootaa burqaa gaalitti aanaalee gudeen Harargee lixaa torba keessatti fayyadamummaa qonnaan bultootaa dabaluuf hojiilee hojjechaa jiruun qonna gannaatiin aanaa horsiisee bulaa mi'eessoo keessatti qamadii sanyii filatamaa ooyiruu qonnaan bultootaa irratti baa'isuuf facaasaa eegaluu hojii gaggeessaa yuunenichaa obbo Suufiyaan Ahmad himanii hojiilee babal'aa fayyadamummaa qonnaan bultootaa dabalan hojjechaa jiraachuu dubbatan. Aanaa meeshaa irratti hektaara 300 qamadii araddaa 2 irratti maashoo itti fufaa jechuu san booda. Inisheetii fi adda addaa mootummaan qabatee jiru isa kana qofa osoo hin ta'in iskoppii keenyaas bal'isnee rakkoolee hanqina qonnaan bulaa bira dhiyeessiidhaan jiru furuudhaaf gaarantii dhaabbatni kun qonnaan bulaati waan jenneef isa kana immoo qabatamaadhaan lafarra buusuudhaan hojii irraan tan hojjetnu keessaa isa tokko. Oomishoota yeroo gabaabaatti callaa gaarii kennan irratti xiyyeeffachuus himaniiru. Sanyii filatamaan dhiyeessuun 50% oomisha dabalu isaan keessa yeroo duraatiif Harargee keessatti boqqoolloo mishingaadhaa beekaman uummanni waggaa 2-3 dura bara deengadaa kilaasiruma kana irratti hektaara 2000 qamadii facaasne. Warra takkaatu mishingaa malee qamadii ijaan baala isaa argee hin beenye jechuudha. Faayisnee isa qofa hara naannoo godina keenya keessa dhiisiti Affaaritti illee dhiyeessinee ture sanyii. Hanqina sanyiidhaan godina keenyaa furree hara naannoo biraatti illee dhiyeessaa jira. Qonnaan bultoonnis yuuneenichi bara darbe qamadii sanyii filatamaa ooyiruu isaanii irratti facaase yeroo gabaabaatti callaan gaariin irraa argamuu himani oomisha yeroo dheeraa oomishuu irra sanyiiwwan yeroo gabaabaatti hanqina roobaa dandamatee gahu oomishutu caala jedhan. Mishingaa keenya immoo kintaala 15-20 irraa arkan. Tan ammoo 30 wayii irraa arkan bira dheengadda. Fooyyaa san bareedaadha jechuudhaan irraa arkannee saniin deebiin jechuudha irraan tala madammas. Haduu yoo jennu bishingaa dhedheeraan baatii hedduu dhufa. Tuni baatii lama baatii sadii bakka. Yeroo gabaabaatti nu dhaqqabdii jenneeti. Roobni illee biteenya waan gammoojjii taateef roobni dheeraan hedduu hin jiru. Rooba gabaabaadha. Aanaalee hanqina roobaa qaban keessaa tokko kan taate aanaa horsiisee bulaa mi'eessoo keessatti qonnaan bulaan oomishoota yeroo gabaabaatti gaan waggaatti yeroo lama oomishuu eegaluu kan himan bulchaa itti aanan aanichaa obbo Mohaammad Jamaal rakkoo hanqina sanyii furuuf yuuneenii hojii gamtaa qonnaan bultoota burqaa gaaletti waliin ta'anii hojjechaa jiraachuu himan. Roobni ifiifuu gammoojjiidha yeroo takka qofa qotanii waggaa guutuu eegan. Kanaaf bishingaa sanyii filatamaa yeroo gabaabaatti dhufu. Qamadii maashoo dhimmoota kana irratti waan ji'a 2-8 dhufu kan yoo facaasan bu'aa guddaadha jechuudha. Akka guddinichaatti qonna gannaatiin qamadii lafa hektaara 32,000 ol irratti facaasuuf karoorfamee hojjetamaa jira kan jedhan immoo obbo Ahmad Hassan itti gaafatamaa itti aanaa waajjira qonnaa guddina Harargee Lixaatiin. Sanyii bira baay'isu qofa osoo hin taane qonnaan bulaa fi horsiise bulaa keenyalleen sanyii kanarraa akka fayyadamu jiruuf jireenya isaa akka fooyyeeffatu wabii midhaan nyaataa akka mirkaneeffatuuf sochii bal'aa gaggeessaa jira kana qofaa miti. Sanyii baay'isuu kanarra dhaabbatee qonnaan bulaan keenya muuxannoo irraa harkatee jechuudha. Bulchituun guddina Harargee Lixaa Aadde Ikiraam Xahaa qonnaan bultootaan hundaa'e qonnaan bultoota fayyadamaa gochaa kan jiru yuuneeniin qabeenya qonnaan bultootaati jedhan hanqinni dhiyeessii sanyii akka hin muudanne sanyiilee gosa adda addaa baay'isuun hojiilee babal'aa hojjetaa jiraachuus dubbatan. Qabeenyi kaapitaalli qonnaan bulaa keenya qabu hundi yuuneenii keenya keessa jira. Yuuneeniin keenya immoo wanni inni irratti xiyyeeffatee hojii sanyii. Baay'isuutis haa ta'u dhiyeessuutis haa ta'u kaapitaalli qonnaan bulaa keenyaati jechuudha. Asumaa bee asii qonnaan bulaa guutuu qabnu yuuneenii keenyatti waldaa keenyatti hammatamanii karaan ittiin diinagdeen qonnaan bulaan keenya ittiin jijjiiramuu danda'u yuuneenii keenyaan qofa waan ta'eef karaa yuuneenii keenyatti qonnaan bulaa keenya hunda miseensa godhuudhaaf karoora qabnaa jechuudha.